Hi guys, akkam jirtu? Nagaa gara channel keenyaatti deebitanii nagaan dhuftan siin jecha guyyaa har'aas hojii bareedaa tokkoo fi hojii kaffaltii qabu tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Guyyaatti haga qarshii 500 haga qarshii 400 kan ittiin hojjechuu dandeessan jechuudha. Appilikeeshinii wayii tokko qabadhee isiniif dhufeen jira jechuudha. Appilikeeshinii kana argachuuf jalqaba gara telegiraamii keessan keessa seentu jechuudha. Egaa gara viidiyoo keenyatti osoo hin seeniin dura immoo warri chaanala keenyaaf haaraa taatan chaanala keenya subscribe gochuudhaan warri chaanala keenyaaf maatii taatanii jirtan immoo chaanala keenya irratti yeroo viidiyoon gadhiifamu like gochuudhaan akka viidiyoo kana eegaltan isin gaafadha jechuudha. Amma kallattumaan gara telegiraamii keenya keessa seenuudhaan akkamittiin aappii sana akka argannu isinitti agarsiisa jechuudhaan pilaasiin fayyadama. Telegiraamii mataa keessanii keessan seentu jechuudha. Erga telegiraamii keessan keessa seentanii haala kanaatiin isiniif fida jechuudha. Bakka xiyyaan isinitti agarsiisaa jiru irraati bakka mallattoo sarchiitu jira jechuudha. Bakka sana tuquudhaan sarchii ni gootu jechuudha. Maal jettanii sarchii gootu? Kiyyaa tek jettanii sarchii gootu jechuudha. Ammaan kiyyaa tek jedheen sarchii godhee isinitti agarsiisa jechuudha. Haala kanaatiin kiyyaa tek jettanii erga sarchii gootanii booddee kan isiniif dhufutu jira jechuudha. Innis maali jennaani chaanala keenyatu isiniif dhufa jechuudha. Chaanala keenya chaanala isiniif dhufu irratti tuquudhaan join gootu jechuudha. Kanaaf chaanalli keenya kamidha? Kunooti jechuudha. Chaanalli keenyi kunoo isa gara gadii kanadha jechuudha. Namoota 1,179 jira. Isa irratti tuquudhaan join gootu jechuudha. Gara gadii kana dhufuudhaan yeroo tokko join bakka jedhu kana irratti ni tuqxu jechuudha. Viidiyoon kun haala kanaatiin isiniif dhufa. Aappiin sun kun aappii jalqaba irratti argamudha jechuudha. Aappii jalqaba irratti argamu kana liinkii kana bakka kana tuquudhaan ni buufattu jechuudha. Garuu erga viidiyoon kun gadhiifamee ture warri dhuftanii viidiyoo kana search gootanii argachuu barbaadde yookiin viidiyoon kun warri isin jalaa dhokatee jiru bakka mallattoo search kanarra dhuftanii viidiyoo kana yookiin immoo aappii kana buufachuu ni dandeessu jechuudha. Maal gootu bakka kanarratti tuquudhaan waan ani barreessu barreessitu jechuudha isinis. Ammaniif fa jettanii haala kanaatiin erga haala kanaatiin barreessanii fa jettanii haala kanaatiin erga barreessanii booddee bakka mallattoo sarchii gara gadiitiin jirtu kana irratti ni tuqxu jechuudha. Kana booddee kun akkuma argitan innuu ofii isaatii bakka kana isin fidaa jechuudha. Erga inni bakka kana isin fideetii booddee liinkii as jiru kana irratti yeroo tokkoof maal gootu? Yeroo tokkoof irratti ni tuqxu. Sana booddee gara inni isin fidu waliin ilaalla jechuudha. Booddee appilikeeshinii kana Play Store keessa isin geessa jechuudha. Play Store irraatii liinkiin isiniif kaa'eetiin haxxanii appilikeeshinii kana buufachuu dandeessu jechuudha. Erga appilikeeshinii sana buufatanii booddee maal gootu jennaan gara gadii kanaatiin ni jira jechuudha. Play kan jedhuu fi Save Your Progress kan jedhutu jira. Isa gubbaa dhiisaniisin isa gara gadii irratti yeroo tokkoof irratti ni tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii booddee haala kanaatiin isiniif fida jechuudha. Iimeeliitiin seenuu barbaaddamoo Googiliitiin seenuu barbaadda isinidha. Egaa ani Googiliitiin an godha isinii barbaadan iimeeliitiin gochuu dandeessu garuu Googiliitiin yoo godhattan irra isiniif cala jechuudha. Bakka Googil jedhu kana irratti yeroo tokko ni tuqxu. Bilbila keessan irra iimeeliiwwan jiran hunda isiniif tarreessa jechuudha. Haala kanaatiin iimeelota isin bilbila irraa qabdan isiniif tarreessa. Isin iimeelota sana keessaati kan barbaadan irratti tokko isaarratti filachuudhaan keessa ni seentu jechuudha. Amman haala kanaatiin tokko filadheen keessa seenaa. Sana booddee haala kanaatiin xiqqoo ishee isin eegsisuu danda'a. Haala kanaatiin gara aappichaatti keessa isin dabarsaa jechuudha. Liinkii kiyyaatiin yookaan seentan ta'e liinkii ani isiniif kennuutiin yookaan seentan ta'e kun akkuma asirratti argitan $1 isiniif kenne jechuudha. $1 isiniif kenne ittiin isin eegalsiisa jechuudha. Kana booddee isinis gara jalqabaatti dhufuudhaan akkamittiin akka hojjettan tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu ta'a. Kana booddee bakka mallattoo ispiinii ofirraa qabdu kanarratti yeroo tokkoof ni dhuftu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif agarsiisa jechuudha. Guyyaa 7 yoo walitti aansan ispiin gootan haga $5 haga $10 isiniif kennuu danda'a jechuudha. Kanaaf Let's Spin kan jedhu kanarratti yeroo tokko irratti tuqxu jechuudha.
Kana booddee gara gadii kanaan spin kan jedhutu jira. Spin gootu. Akkuma argitan doolaara 0.25 naaf kennee jira jechuudha. Kunoo haala kanaatiin haga doolaara 20 illee jechuudha. Kunoo asirra ni jira. Haga doolaara 20 haga doolaara 10 illee carraa keessan taanaan isiniif kennuu ni danda'a jechuudha. Kana booddee akkamittiin akka taphattan geemii fa'aa taphachuutiin akkamittiin kooyinii akka walitti qabattan isinittiin agarsiisaa jechuudha. Kana booddee gara itti aanuudhaan bakka mallattoo geemii kana qabdu irratti tuqxu jechuudha. Kana booda erga haala kanaatiin dhuftanii geemiiwwan isinitti tolu as keessaatii geemiiwwan isinitti tolan maraxuudhaan yookiin filachuudhaan tokko tokkoon kan dandeessan keessaa barbaaddanii taphattu jechuudha. Ammaan as keessaatii geemii tokko taphadheen isinitti agarsiisaa jechuudha. Egaa as keessa geemii tokko ilaaleeman bana jechuudha. Mee amma fakkeenyaaf geemii kanuma geemii kana haa banu. Geemii kana irratti yeroo tokkoof pileey nan godha. Ni eegdu neetwoorkiidha. Neetwoorkii waan ta'eef haala neetwoorkii keessanii irratti hundaa'a jechuudha. Ni eegdu sana booddee haga innis ishii kan ibsee pileey jedhutti jechuudha. Kana booddee kun haala kanaatiin pileey kan jedhu isinii fida. Bakka pileey jedhu kana yeroo tokkoof dhufuudhaan geemii sana taphachuu maal gootu ni eegaltu jechuudha. Amma taphadheen hin dabalatu jechuudha. Haala kanaatiin lakkoofsota wal fakkaatan wal bira buusuudha jechuudha geemiin kun. Haala kanaatiin wantuma isiniif danda'ame ni taphattu jechuudha. Geemii erga taphattanii booddee waan inni isiniif kennas nan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa erga taphattanii booddee kun haala kanaatiin tikkeettiiwwan isiniif kennaa jechuudha. Tikkeettiiwwan isiniif kennu kana kileem gootanii tikkeettii 20 naaf kennee jira. Kileem godheen fudhaa yoo barbaaddan viidiyoo ilaaluudhaan bakka kana tuqxanii viidiyoo ilaaluudhaan tikkeettii keessan 20 kana 40tti jijjiirrachuu dandeessu jechuudha. Amman 20 fudheen isinitti agarsiisa. Tikkeettiin kun maal akka nu fayyadaniif immoo tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha boodarra. Egaa haala kanaatiin yeroo tokko tokko viidiyoo aadsiiwwan garaagaraa isiniif fida. Aadsiiwwan inni isiniif fidu ilaaluun dirqamadha jechuudha. Maaliif jennaan isaan kan nuuf kaffalan aadsiiwwan kana irraa kan argatanidha jechuudha. Aadsiiwwan kana irraa waan argataniitiin nuuf kaffaltii nuuf kennu waan ta'eef aadsiiwwan isaan nuuf dhiyeessan ilaaluun dirqamadha jechuudha. Kana booddee erga ilaaltanii booddee mallattoowwan X'n garaagaraa isiniif dhufa. Mallattoowwan X isiniif dhufan ni tuqxu jechuudha. Kun haala kanaatiin bakka kana tuqxanii bira of dabarsitu jechuudha. Ammas X bakka kanaa tuqxu. Kana booddee ammas X tuquudhaan duubatti ni deebitu jechuudha. Amman doolaara 1.5 fi tikkeettii 20 qaba. Tikkeettii kana maal akka godhus isinittiin agarsiisaa jechuudha. Amma gara mallattoo doolaaraa ofirraa qabu kana bakka kana dhufuudhaan isinitti agarsiisaa jechuudha. Erga as keessa seentanii haala kanaatiin isiniif fide jechuudha. Wantoonni kun ni jiru jechuudha. Warri kun carraa yookiin immoo lootorii carraatiin kaa'amanidha jechuudha. Viidiyoowwan garaagaraa ilaaluudhaan amma carraan kun sa'aatii 1 fi daqiiqaa 25 booddee bu'a. Abbaan tokkoffaa ba'e yookiin abbaan carraa kana mo'ate doolaara 5 argata jechuudha. Abbaan carraa kana mo'ate immoo sa'aatii 3 booddee bu'a. Doolaara 1000 fudhata jechuudha. Doolaara 1000 fudhata kallattii maan baafachuu danda'a jechuudha.
kan inni bahu booddee dhumarra isinitti agarsiisa jechuudha. Karaa kam akka baasamuu danda'amu dhumarra isinitti agarsiisa jechuudha. Amma isin tikkeettii kana argachuudhaaf maal gootu? Tikkeettii kana bakka kana tuquudhaan bakka viidiyoo ilaalamu sana ilaaltu jechuudha. Yoo kanarraa barbaaddanis bakka kana tuquudhaan ilaaltu. Carraa keessan guutaa muluu isaarratti tikkeettii keessan guuttachuudhaan carraa keessan yaalaa isiniin jedha. Amma viidiyoo tokko ilaaleen isinitti agarsiisaa jechuudha. Haala kanaatiin isiniif lakkaa'aa jechuudha. Erga gara gubbaa kanarratti inni lakkaa'u argannee dhumee booddee bakka X jedhu sana tuquudhaan haxanii carraa keessan ilaallattu yookiin immoo ixaa isiniif qabamee deemtanii ilaallattu. Amma X godheen duubatti deebi'aa jechuudha. Egaa kunuuti ammanaaf tikkeettii naaf kennee jira jechuudha. Tikkeettii kana naaf kennee jira. Tikkeettii haala kanaatiin viidiyoo ilaalaa, geemii taphachaa, tikkeettii hunduma isaatti guutuu carraa keessan taanaan haga qarshii haga doolaraa 1,000tti argachuu dandeessu jechuudha. Egaa akkasumas immoo galii keessan guddifachuuf immoo jechuudha gara mallattoo piroofaayilii keessan qabdu kana irratti yeroo tokkoof tuquudhaan akkaawuntii keessan dirqama veerifaayi gochuu qabdu jechuudha. Osoo veerifaayi hin godhin maallaqa irree baafachuu hin dandeessanii, maallaqa irree guddaa argachuu hin dandeessan jechuudha. Yeroo geemii garaagaraa taphattanii fi yeroo viidiyoo garaagaraa irratti ilaaltanirree maallaqa guddaa hin argattan yoo veerifaayi gootan malee jechuudha. Kanaaf bakka kana tuquudhaan veerifaayi kan jedhu tokko ni jira. Gara gadii kana dhufuudhaan veerifaayi your email kan jedhutu jira. Bakka veerifaayi kana yeroo tokko ofirratti tuqxu jechuudha. Kana booddee gara email keetti veerifaayi kan gootu linkiin siif ergama jechuudha. Amma kallattumaan gara Gmailii keessan keessa ni seentu jechuudha. Kanatti erga dhuftanii booddee kun asitti emailiin isiniif ergamee jira. Veerifaayi your email jechaa jira. Kana booddee veerifaayi akkamittiin akka goonu waliin ilaallaa jechuudha. Linkii nuuf ergamuutiin deemnee akkaawuntii keenya veerifaayi godhannaa jechuudha. Kanaaf maal goona? Bakka veerifaayi email kan jedhu kana irratti yeroo tokkoof ni tuqna. Haala kanaatiin nuuf fida. Piroosesingii jechaa jira. Haga nuti xumurrutti ni eegna jechuudha. Amma emailiin keenya veerifaayi ta'ee jira jechuudha. Kanaaf gootuu hoompeej jechuudhaan gara aappii keenya keessa ni seenne jechuudha. Amma kallattumaan gara appilikeeshiniitti duubatti ni deebina jechuudha. Gaafa appilikeeshinii keenya keessa deebinu jechuudha. Refresh goonee akkaawuntii keenya irra deebiidhaan ilaallaa jechuudha. Egaa amma immoo maal goona? Bakka veerifaayi jedhu kana irra yeroo tokko irra deebiidhaan tuqnee haa ilaallu jechuudha. Kun egaa akkuma argitan your email is verified jechaa jira. Veerifaayi ta'eera emailiin keessan jechaa jira. Kana booddee haala barbaadneetiin qarshii hojjechuu fi baafachuu illee ni dandeenya jechuudha. Amma qarshii hojjettan as keessaa hojjettan gaafa meeqa geessan baafatu akka jedhuufis waliin ilaallaa jechuudha. Amma kanaaf bakka kana dhufnaa. Kana booddee doolaara 1.25 qaba. Kan ani baafachuu danda'u gaafa doolaara 10 gahedha jechuudha. Kan ani baasuu danda'us immoo maalidha jechuudha? Peepaaliitiin baafachuu danda'a jechuudha. Warri peepaalii hin qabne akkamittiin akka peepaalii banattan kanan viidiyoo isiniif hojjedhu ta'a. Viidiyoo jalatti koomentii jalatti naaf barreessaa jechuudha. Warri peepaalii qabdan immoo haala kanaatiin peepaalii keessatti baafatanii gara Awwaash baankiis ta'e gara Nigdi baankiis ta'e gara baankiiwwan barbaaddan kamittiyyuu akka itti dabarfachuu dandeessanis yeroo dhiyootti viidiyoo isiniif hojjedha jechuudha. Kanaaf immoo warri akkaataatti email peepaalii hin bananne warri akkaataatti banattan hin beekne koomentii jalatti naaf barreessaa jechuudha. Koomentii keessan ilaaleen namni baay'een emailii kan hin bananne yoo ta'e peepaalii irratti kan isiniif hojjedhu ta'a. Kanaaf haala kanaatiin hojjettanii guyyaa guyyaatti ishii kanas ispiin gochuu hin dagatiin haala kanaatiin hojjettanii qarshii keessan baafachuu dandeessu. Inni kan biraan immoo haala kamiin baafanne qarshii dabalataa arganna jechuuf how to win kan jedhu kana keessa yeroo tokkoof ni dhuftu jechuudha. Kana booddee as kana invite friends kan jedhutu jira. Invite kan jedhu kanarratti tuquudhaan linkii keessan namaaf share gochuudhaan haga tikkeettii 500 fi isaa olitti irree argachuu dandeessu jechuudha.
Kanaaf share invite kan jedhu kana irratti tuquudhaan liinkii keessan namaaf share gochuudhaan maallaqa guddaa argachuu dandeessu jechuudha. Yoo xiqqaate guyyaatti haga doolaara 5 fi isaa olirree hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoon kun akka isinitti toleeru abdiin qaba. Viidiyoo kanarraa immoo guyyaatti aanutti immoo irraa baaseen haala kamiin akka irraa baasus isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaaf like gochuu hin dagatina. Warri maatii chaanala keenya hin taane immoo subscribe gochuudhaan maatii chaanala keenya ta'aa isiniin jedha. Nagaan naaf tura.